አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱሁ። የእናንተም እንትን ነው ጊፍት እንደሰጣችሁ ቁጠሩት። አይሺ ላይ ከገባ እያልኩኝ ነበር እና ብዙ ጊዜ ቲክታክ ላይ ቤት ቁጭ ስትል ምናምን ታያለች፣ በጣም ትወዳለች። እኔ ደግሞ እንግዲህ ያው አጠገባችሁ ያለ ሰው በጣም የምታስቡለት ሰው የምትወዱት ሰው የሚወደውን ነገር ማድረግ ደግሞ ግዴታ ነው ብዬ ነው ማስ አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኒ ጀርተኒ ፈያ ቀብደኒ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? ዋው ዛሬ ወለደች ሀይሚ። ልጅ አገኝታለች ዛሬ። ዋው ዋው ዋው! እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አላችሁ። ያ አላህ እንኳን ወለሽ ያለ ብሩኬ ደስ ይላል። ኤዋ ያከስ ያከን በጣም ደስ ትላላችሁ። እውነት ቀጥሎ እንደዚህ ማርያምን እንግዲህ እንጃ ማኒ ኢትዮጵያatti maal jedhamti addanatti afaan arabaatiin arnam jedhamti mitiire rabbi Itoophiyaa keessa babbareedu ishee jira. Egaa burkeen Haimiin kaleessa anaa fi waan tokko makiinaan kabakabda malee anaan kabakabaan jirtu jetteetti. Sababa kanaan mitira meeqa deemeen kana fidee dhufe jedhe. ምን ይመስልሻል? አይንሽን ጨፍኒ ሀይሚዬ። ልጅ አመጣሽ፣ ልጅ አመጣዋል ዛሬ። ልጅ ሁለት ልጆች መጥተዋል። አራት ልጆች አላችሁ አይደለ? ሁለት ልጆች መጣው። ሁለት ቀሩ። ሁለት ብቻ ነው የቀሩት። ኪሎ ሜትር meeqa deemee fide jedhe dhugaa dubbachuu fi maal jedhamti yaa rabbii koo Itoophiyaa tan isheen jedhamtu beeku afaan arabaatiin arnam jedhamti. Hin nyaatamtillee jaraba asitti jechuudha. Kana bitee dhufee burukeen sabiraayiz jedhee jira Haimeeti. Haimi ishiin cifanii ilaalu ija kee qabadhu jechaa jira. Baga rabbiin si hiikee baga rabbiin ilmoo si kenne jedhee jira. Haimi gammadee jirti yaa rab. አንቺም ከምንም በላይ ከልቤ እወድሻለሁ። አንቺን ከምንም በላይ ከልቤ እወድሻለሁ። ዋው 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 ዋው! ሀይሚዬ ያንቺ ነው ይሄ። ሰምተሻላ? ይሄ ቪዲዮ አይወድሻለሁ። አንድ ቴንቻል ጊቫዌ አለን። ይመቻችሁ ደግሞ አዳዲስ አዎ ከናም ድራ እንትኒ ሽጋፋ አከበረሙ ሎለቱሬ ሳምንታቸውን አልከኝ። ሳምንታቸው ሰሰና እና በጣም ነው ደስ የሚሉ። ግን ይሄ ቪዲዮ አጃይ በጎዴኒ አንድ ቴንቻል ጊቫዌ አለን። እኛ ደግሞ መርጠን እንግዲህ እንሸልም ይሆናል። ምክንያቱም ይበዙብናል። 3 አይደለ? ካልሆነ መርጠን እንሸልማለን። ተስማማት? ይመቻ፣ ችግር የለውም ብሏል። በስተውበታል ነው የምላችሁ። እዚህ ተራብተው የሀገር ጥንቸል ነው ያለን። ኔዘርላንድ ነው የት ነች? ኒውዘርላንድ ላይ አውስትራሊያ ካንጋሮ ነው አንተ ያለው። በእናትህ ካንጋሮ ነገር ነው። dhugaan babbareeddi wayyoo biyyi keenya karaa ta'aa jirti. Dhugaa rabbii daawwannaa irratti dhugaa waan baay'ee horsiisamaa jira jechuudha. Baay'ee tokko namatti tola dhugaa dubbachuuf. Waaw waaw waaw! Intinitti kana mana eenyutti hin arge? Suufii mana suufiitti hin arge. Suufiin akkasii kana qabdi. Namatti tola, namatti tola. አንቺን ከምንም በላይ ከልቤ እወድሻለሁ። ኤኞ ሊቱ ሲንጫጩ ከልብ ነው የሚወድሽ። ትወዳለህ ብሩኬ፣ እውነት እሷም ትወዳለች እኮ። ኦሆ ሀይሚዬ የዛሬ ስጦታ ዱጋ ረቢ ስጦታ አጃይባቲካ አርናም ማል ዱኩላን እንትን ይደካ አፈም
አበባ ወይ አሻንጉሊት ጥሩ ገምተሻል። ግን ሁለት አሻንጉሊት ነው ያመጣሁልሽ። እንግዲህ ሁለት ትገልጫለሽ። እስከ 10 እስክቆጥርሽ እስከ 10 በቃ ግለጭሽ። ግልጭ ሳቅች እኮ ደስ አላት ስታይ ራሱ ምስኪን ትወዳለች ማለት ነው። አንዳንድ ሰዎች ይፈራሉ። ኧረ ይቀልድ ነው። ይኸው ሁለት እንጨት ገዝቼልሻለሁ። ፈርታች ይዛ ፈርታች ወደቀባት። እንጃለtti jechuudha. Namoonni tokko hin jaallatu waan akkasii kan bineensa akka kana ni baqatu jiru. Dhugaa baay'ee tokko namatti toltu. ቀጥሉበት ፍቅራችሁ እንደዚህ ነው። ማይኒ ሰፕራይሲ አጃይባቱ ጅራ ጀዴ ጅራ ቡርኬኒ ሰፕራይሲ ኔጋ ከን ሃይሜቲ ማሊፊ ገበረና ጋፈንትኒ ከበጀ ቆቤሰኒ ፊ tokko achirratti xiqqoo wanta walitti bubbu'anii girgirriin jirtuuf saayitii sanatti sinna siraataanii kabajanne gaafa sanaa jechuudha. Kanaaf ammarra burkeen egaa kana durallee gaafa lideetii isheellee wanta dura badee firri deebi'ee bareechee kabajeeraa fi ammas immoo ዩቱቢin sila guddateef kabajaa ዩቱbii qopheessa jechaa jira. Warabbi jedhee jira. ዋው ቡም አይናቸው እንትን ነው የኖርዌይ ነው ምናምን ሲያምሩ ትላለች። ዋና ያንቺ ደስታ ነው። ዋና ያንቺ ደስታ ነው። ታድዬ እግዚአብሔር ነው። ምንም አይሉም። በደንብ ያዣቸው ስለምዳቸው ነው። በደንብ ያዣቸው። ቆይ እንትን ስታይ የሚበላው ጥጥኖ ደዮነ ሞያ ረቢ ኮሽ ፊፊደ ቡቹላ ፍከቱ አንኪስቻቸው ቡቹላ ካሮት ቅጠል ምናምን ነው የሚበሉት። ካሮትና ተሸከሚያት ቅጠሎች ሃይሚ ገና መስገልገለ ከና ህርቀት ባቀ ገማን ጎተረ እንተነት እንደርኩኝ እግዚአብሔር አንከባከብ ውሃን የጠማቸው መሰለኝ። ቀይ ውሃ እሺ አራው በጣም ጌታ ብሉ ብሻላችሁ እንግዲህ ቤተሰቦች ያው ልፋቴ ደስ የሚል ነው መሰለኝ። ሁለቱ ጥንድ ናቸው ስባል ነው በቃ ጥንድ ይዤልሽ የመጣሁት። ያቸው እስቲ ፍቅራቸው ይታያሉ። ፍቅራቸው እንደናንተ በጣም ነው ያሉት። እንደዚህ ውሃን የጠማቸው ያስተው ወይኔ በቃ እሱ ነገር ላንጠቀመው ነው። በቃ ለነሱ ከዚህ በኋላ ቆሚ መስላለች። ዋይሻ ውሃ እስቲ ያ አላህ ቢሻን ኡጋ ጅሩ ጀቹን akka ajaabaati gaa akkuma argitanii woo fikir jechaa jirtu. Fikiriin urgaa jira. qaxxalu akkas wayya akkas akkana yookaan kanaatti namatti toltu malee gizee kaanii namatti hin toltanii nama cannattu jechuudha. Gizee kanaa immoo namatti toltu faa jettanii zanaa jettanii sammuu keessan boqonnaa wal fudhachiisaa jirtu. Haimii arnama maal jedhamti yaa rabbi ni jedhama badde kan Itoophiyaatti jedhamte waamamtu hin beeku garuu akka Arabaatti arnama jedhamti. Gammachuu saayinii wayyuu itti fayyadamtu iyyuu hin barbaadu kan saaniiti jette akkuma argitaniidha. Ittiin bishaan itti laattee obaasaa jirti. Mucaa argattee jirti jechuudha. Hawwiin ishee ijoollee afurii amma garuu ijoollee lama argatte baga gammadde harkatti baadhu. Kaleessa ijoollee guddisuun beeku booduma isaafuu daqiiqaa tokko yuunarran keessu ijoolleen jettee jirta. Har'a immoo kana harkatti baadhuti akkatti ijoollee guddisanillee barta jechuudha. Ganamas galgalas ushurururu kana dhagaa kunoo kana fakkaata fataa zana jedhanii akka kanatti gizee dhuftanii namatti toltu. Isa kaanii inni bo'aa inni kaan immoo hin gammadaa jechuudha. Yeroo hundaa akkuma kanaan itti fufaa malee torbee tokko booda geessan immoo akka nyaanyiin hin dhufne nyaanyiin manjibbaa nyaanyiin akka hin dhufne amma garuu xumura jirtu
akkas wayya yaa gisee kana yaa gisee jedhamu kana wayya malee inni deemii ingila'ii jechuun hafe dhugaa rabbi maaltu dhufa booru maaltu jira jedhee inni gurra keessee eeggeeffatullee hin jiru kanaa booda jechuudha. Innillee ishoo baga addaan baatanii rabbiin walitti isiniin deebisi rabbi sirraa haa fageessu ni jedhullee hafee cufame boolli sun jechuudha. Cufame xirqime hin banamu hin jiru haftis akkas jedheera hin jiru warri nazartanis niziriin keessanii lafatti si jalaa badee kanaa booda hin jiru cufneerra yoo rakkinni jiraas immoo kanaa booda to ooleen buleen daqiiqaatti dhufee anatti rakkina isaanii furaa banaa wanti ni godhaafi jedhee jira wanta ta'eefi qaalii galeera wanta ta'eefi ijoolleen egaa mallee basaliin jennee sammuun isaanii hinni kana gadu waan nuti qorratti waliin galanii beektanii xinnittima tokko fuudhanii gaara sana geessisu ganaa bishaachuu barbaachisu ijoolleen lamaan. Kana biraan immoo bishaachuu waan jedhu immoo kaleessa akkasnaa jette haimeetu kaleessa akkasii burkeetu akkasii eebboo haimeemti ammatti jedhu. Ijoollee godhachuu wayii farankii irratti ijoollee godhachuu jechuun qalbii miteetti garuu akka qalbiitti ilaaltee jedha. Ani fati yeroo hunda wanta wal lolluuf anillee bishaachuu barbaadda atillee bishaachuu barbaadda. Ijoollee immoo akka qalbiitti hin ilaalini ilmoon qalbiitti miti jedhee jira. Haimiyyeen illee akkas jettee jirti jechuudha. Karoorri amma miti warra waa jedhee odeessuu fi aamsii darbee jechuudha. Maanni warra mana tokko keessa galanii akkamii wani beektu miti egaa akkamiin qofa akkas ani siniin fufuugaa sinuu hiikkadha warra jedhuu fi akka keessanitti ilaalina jettee kaleessa baay'ee dubbatteetti warra barreessuufis warra haasa'uufis jechuudha. Kanaafuu ganaa bishaan nuti karoora qabna dura ijoollee keenya waa achi keenye abdii tokko ijoollee keenya yoo afinnu immoo ijoolleen keenya fataa jettee tazanaa nuti akka itti jiraattuuf malee ijoollee dura anneetu waa tokko hin godhin tidaarii keessa gallee ijoollee akka rakkattu hin barbaadnu dura waa goonee kaneeti ijoolleen fataa jettee haa jiraattu jettee jirti haimiyyeen burkeenis akkas jedhee jira wanta ta'eefi jabaadhaa itti fufaa itti muddaa bakka yaaddan sina haa geessisu dhugaa rabbi hin geessus maaliifi keerii namaa dalagaa ooltu wanta ta'eef keerii namaa yaadaa ooltu wanta ta'eef akkuma keessanitti namni haa guddatu akkuma keessanitti namni bakka haa ga'u jettanii ijoollee duubatti karaarratti hafte sassaabdanii utuu barbichaa gootanii jirtu wanta ta'eef gaarii namni namaa yaade gaarii matti ba'aa gaarii argata yoomuu jechuudha. Kanaafuu ijoollee eebbaa ijoollee jaallatamtuu bakka gaarii geessu kanaallee jabaadhaa itti fufaa fuulduratti siniin jenna. Fakkeenya namni sinirraa fudhata. Ijoollee baay'ee fakkeenya keessan sinirraa fudhatti. Maaliifi hin jira mitiire amma fakkeenyaaf namni kun ijoollee baay'ee nama karaarratti dhugaa rabbi ijoollee baay'ee karaarratti hanafteettu rakkataa akkamii karaarraa kaasaa turanii abbaa utuu biraa godhanii utuu birri isaanii gurguddate bakka yaadan ga'aniiru jechuudha. Ofii danda'anii akka daftara bitataniif ijoollee baay'een ofii danda'anii akka maatii isaanii gargaaran baay'ee ijoollee godhaniiru. Kanaafi ijoollee faayidaa fiidduu otoo hin ta'in ijoollee faayidaa namaafillee faayidaa isaanii bichaaf fiigan miti. Kanaaf isaan jaallannaa jechuudha. Kanaaf jaallanna ijoollee kana. Kanaaf jaalladhaan. Kanaafuu baay'ee tokko namatti toltu itti fufaa akka kanumaan qaxxalaa. Siniin jenna jaalalli keessan itti hafufu. Haimee baga deesseetillee guddifadhu. Burukee jedhee nan jenne. Burukee tokko siin jedhee baga gammaddisii mucaan otootiin beekin dophettee dhufte kun otooti garaatti hin baatiin jechuun lafuma. Akkasiidha siniin jennaa obboloota koo viidiyoo kana dhuftee sin biran geessu like share godha nu jajjabeessaa dhugaa rabbi like nu godha subscribe nu godha siniin jennaa wanta na dhaggeeffattaniif galatoomaa viidiyoon koo asumatti haa dhaabbatu nagaan tura siniin jedha.